እንበለ ደዌ ወይማ እንበለ ጻማ ወድካም ያአመከሞ ያብጻን ያብጻይኩም አው እግዚአብሔር በሰላም ዲቤ ፊ ዱኩብሰቹኬ ዴቡ ፊ ደደቡኬ ቲንከን ወቀብሲሴ አያና ኢፋ ዱአ ከኡኬቲን ነጋን ወቀብሲሱ ዋቀዮን ከንጃለተን ዋቀዮ እስኒን ከንጃለቶ ሁንዱም ተከሰን አከም ጅርቱ አከም ዮና ጌሰን አከሚን ቱርተኒ ጎፍታን ኬኛ የሮ ከና ሰዓቲ ከና ከን ወቀብሲሴ ገለኒ ኡልፍን ኢሳፋታው baga torbe dhukubbii gooftaa keenya qoricha keenya Iyyesuus Kiristoosiitiin geessan baga wajjumaan ogeeny akka fedhaa fi jaalala waaqayyootti torbee dhukkubbii guyyaa jalqabaa fi jechoota torbee dhukkubbii jedhaman jechoota afaan Gi'iizii gara afaan Oromofaatti hignee jalqabaa waliitiin ilaalla. Egaa torbee dhukkubbii kana keessa kadhannaawwan akkam akkamiitu kadhatamu kan jedhu yeroo baay'ee namoonni gaaffii kana ni gaafatu. Kana biratti immoo maal jechaa saganna jechoonni nuti jechaa sagannu kun immoo hiikkaan isaanii maal jedhanii kiristaanota gaafatanii fi torbee dhukkubbii kana keessa egaa dhukkubbii jechuun miira gaarii namatti hin dhaga'amne keessi ofii nagaa dhabuu nyaachuu dhiisuu dhuguu dhiisuu fayyaa dhabuu boqonnaa dhabuun dhukkubbii jedhama. Nam tokko dhukkubsate kan jedhamu yoo deemuu dadhabe yoo nyaachuu dadhabe yoo dhuguu dadhabe yoo fayyaa buluu dadhabe dhukkubsataadha jedha. Yaanni kun gooftaadhaaf akkamitti dubbatame yaada jedhu immoo gaafa ilaallu gooftaan hin dhukkubsate gaafa jedhu amala foonii inni nurraatii fudhate foon ilma namaa uffatee amalli foonii dhukkubsachuu beela'uu dheebuu ta'uu qullaa ta'uu argachuu dhabuu rafuu ka'uu waan ta'aniitiif amaloota kana gooftaan keenya walumaa galatti foon ilma namaa uffatee torbee inni ilmaan namaatiif rakkoo gidiraa beeluu dheebuu itti arge sana torbeetti yaadannu torbeen dhukkubbii kun jechaadha. Kun waggaa waggaadhaan gooftaan keenya fannifamuudhaan dura guyyoota 5 dursanii torbeewwan jiran torbee dhukkubbii wixataa kaasee ayyaana hoosaayinaatti aanee torbeewwan jiran torbee dhukkubbii jedhamu. Maarree torbee dhukkubbii kana keessa jechoonni jedhamanii fi kadhannaawwan kadhataman maalidha isa jedhu waliitiin ni ilaalla jecha. Inni jalqabaan torbeewwan dhukkubbii jechoonni jedhaman kun maalii fi hiikkaan isaanii maalidha isa jedhudha. Inni jalqabaa torbee dhukkubbii kana keessa kiraalaayisoon jechi jedhu kun maal jechuudha kan jedhu kun jechi kun kiraalaayisoo jechi jedhu jecha Giriik yoo ta'u haalli itti waamama isaa kireelee eesoon jechuudhaani. Kiriyaa jechuun giiftii keenya jechuu gaafa ta'u kiree jechuun immoo maaloo jechuudha. Yeroo waamamu kiraalaayisoon jedhameetu waamama. Hiikkaan isaa maaloo nu fayyisi dhiifama nu godhi. Kiraalaayisoo kan jennu haala barmaataatiin malee kunis kiree kan jedhu yee eelaasoon kan jedhu immoo een gidduu isaanii afaan Amaariffaatiin yaan ni walitti waan uumuufi jedha. Egaa jechi kiraalaayisoon jedhu kun maaloo nu fayyisi abeetuu maareen kan jedhu afaan Gi'iiziitiin isa dubbannu sana yookiin immoo afaan Amaariffaan kanaasunu sana. Naa'inaan kan jedhu jecha Qibxi gaafa ta'u hiikkaan isaa nu fayyisi dhiifama nu godhi jechuudha. Itti aanee emnodiin kan jedhu kun jecha Qibxi gaafa ta'u hiikkaan isaa waaqa jechuudha. Emnodiin naa'inaan gaafa jennu immoo maaloo yaa waaqayyo nu fayyisi jechuudha. Itti aanee taa'oos kan jedhu jecha Giriik yoo ta'u hiikkaan isaa waaqa gooftaa jechuudha. Taa'oos inni jedhu immoo taa'oos naayinaan jechuun immoo gooftaa koo maaloo nu fayyisi. Maasiyaas gaafa jennu jecha Ibraayisx gaafa ta'u hiikkaan isaa masii yookiin immoo gooftaa jechuudha. Tisbuuxaan inni jedhu dispuutaa kan jedhu jecha Giriik irraa kan dhufe gaafa ta'u hiikkaan isaa bitaa hoogganaa gaarii arjaa jechuudha. Amenistiitii mukaariyaa antifaasiliidaasu yemmuu jedhu
jechi kun jecha Qibxi gaafa ta'u hiikaan isaa mootummaa keetti yommuu dhufte nu yaadadhu tazakkaranni bawusta mangistii kee isa jedhu of keessaatii qabaa jechaadha. Egaa akkuma beekamu jechoonni kun torbee dhukkubbii kana keessa ganama hanga galgalaa hanga torbeetti jechoota yaadatamanii fi jechoota jedhaman yookiin immoo manni kiristaanaa yeroo sagadaa jechoota kanatti fayyadamti jechaadha. Itti aanee kadhannaan torbee kana keessa kadhatamu kadhannaawwan warra kaanirraatii adda addummaa ni qaba. Isaanis maalidha kadhannaawwan kun torbee dhukkubbii keessa kadhannu kun namoonni baay'een kan itti rakkatanii fi namoonni baay'een gaaffii kan isaan itti gaafatan torbee dhukkubbii kana keessa kadhannaawwan kadhatamanii fi hin kadhatamne jennee bakka lamatti qoonne ilaaluu dandeenya. Egaa kadhannaan kamiyyuu dhorkamee otoo hin ta'in kadhannaan kamiyyuu barbaachisummaa otoo qabaatuyyuu torbee kana garuu kadhannaan kadhannu waa'ee beela'uusaa, waa'ee dheebochuusaa, waa'ee fannifamuusaa, waa'ee du'uusaa, waa'ee reebamuusaa, hadhaawaa dhuguu isaa kan itti yaadannu waa'ee fannifamuu waliigala rakkoo gooftaan keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos torbee dhukkubbii kana keessa wixata hanga jimaataatti arge sana yaadachuudhaaf kadhannaa kadhatamudha jechaadha. Isaan kana keessaati kadhannaawwan kadhataman inni jalqabaa galata maaramiin ni kadhatama. Itti aanee seefa sillaasee ni kadhatama. Inni sadaffaan dirsaan maahiyaawii kan jedhamu ni kadhatama. Inni arfaffaan malkaa madaalalame yookiin immoo bifa madaalalame ni kadhatama. Inni shanaffaan argaanoon ni kadhatama. Inni jahaffaan faaruu daawwit lakkoofsa boqonnaa 1 hanga 150 jiru namni danda'e ni kadhata jechaadha. Inni torbaffaan seefa malakoot kan jennu kadhannaan seefa malakooti ni kadhatama. Inni itti aanu immoo sanee golgootaa ni kadhatamaa jechaadha. Isaan kun torbee dhukkubbii keessa kadhannaa eeyyamamanii fi kan nuti kadhachuu qabnu gaafa ta'an kadhannaawwan hin kadhatamne immoo kan akka qabsuura garlaa qulqullootaa dirsaanota ergamootaa duukaa bu'ootaa kanneen kan kana fakkaatan waa'ee fannifamuu waa'ee du'uu kiristoosiin kanneen hin dubbanne waa'ee kadhannaa raajotaa qulqullootaa wareegamtootaa fi ergamootaa hin kadhannu. Maaliifi torbee kana kadhannaan kun kan hin kadhatamne jennee gaafa ilaalle kadhannaan kun jibbamee otoo hin ta'in torbee kana waa'ee gooftaa du'uu fi ajjeefamuusaa waa'ee fannifamuusaa kan yaadannu waan ta'eef as keessatti waa'ee du'aa ka'umsa Kiristoos kan kaasan kan akka malkii Iyyasuus bifa Iyyasuus jennu kana salaam la tinsaa'ee kee salaam la ergatee kee waa'ee du'aa ka'uusaa waa'ee ol ba'uusaa warreen kitaaboleen dubbatan kun hin kadhatamani jecha. Itti aanee torbeen dhukkubbiin wixanni immoo maal jedhameetu waamama kan jennu torbeen dhukkubbii guyyaan jalqabaa wixanni maal jedhameetu waamama jennee gaafa ilaallu guyyaa kana wangeela Maatewos boqonnaa 21:18 irratti gaafa ilaallu guyyaa abaaramuu balasii jedheetu guyyaa kana kaa'ee jira jecha. Guyyaa kana immoo gooftaan keenya qoricha keenya Yerusaalem irraa ganama barii obboroo gara Biitaaniyaatti ba'ee jedha. Barii magaalittii keessa yeroo deddeebi'u ni beela'e. Karaa irrattis karaa cina kan jirtu balasii tokko argee gara isheetti ni dhufee jedha. Baala malee muka kanarraati firee hin arganne jedha. Sanaatiin booda hanga bara baraatti firiin sirraa hin argamin jedhee guyyaa balasiin kun abaaramte itti gogde. Bifoo kanaan gooftaan keenya gara keenya dhufe yoo nu gaafate firee nuti amantaadhaan buufanne hojii nuti amantaadhaan hojjenne maalidha? Kiristoos gara keenya yoo dhufe nurraa maali gaafate? Nurraa waan gaarummaa firii gaarummaa maal nurraati argama? Waaqayyo beela'e gaafa jedhamu akka namaa hin nyaata, hin dhuga, hin dheebota otoo hin ta'in Waaqayyoon kan inni beela'uu fi dheebotu gaarummaa qajeelummaa ilmaan namaarraatii dhabuusaarraatiin kan inni barbaade gaarummaa qajeelummaa hojii gaarii waan dhabeef Kiristoos kan inni beela'e Kiristoos kan inni dheebote gaarummaaf qajeelummaa nurraatii waan dhabeef ilma namaarraa jaalala dhabe
ilma namaarraa hojii gaarummaa dhabe, ilma namaarraa jaalala tokkummaa waliif yaaduu waan dhabeef Kiristoos har'as gaarummaa fi qajeelummaa ni beela'a jechaadha. Kana nu hubachiisa gaa torbeen dhukkubbiin guyyaan jalqabaa Kiristoos gara balasii dhaqee Biitaaniyaa irraa ba'ee gara Iyyeruusaalem mandara Iyyeruusaalem keessa yeroo dhufu warreen Iyyeruusaalem keessa jiran warra qajeelota hin taane, warra karaa Waaqayyoo irra hin deddeebine, warra hojii gaarummaa hin qabnee fi yakka raawwatan kun balasiin kun ilmaan namaa bakka buuti. Iyyeruusaalemiif naannaa Biitaaniyaa keessa kan jiran qajeelummaa waan dhabaniif qajeelummaa dhabuun isaanii immoo dabarsanii Kiristoos qulqulluu hoolaa qulqulluu dabarsanii kennuu, ajjeesuu isaanii, irratti murteessuu isaanii, fannoo irra oolchanii eesaa ajjeesuu isaanii kan nutti agarsiisu torbeen inni jalqabaa wixata hiikaa maqaawwan guyyaa sagadaawwan kana wixata hanga jimaataatti jechaa sagannuu fi Kiristoos hojiiwwan hojjete torbee dhukkubbii kana keessa wixanni guyyaa abaaramuu balasiiti. Gamaatiiwwan Waaqayyoo Kiristoos hojiin hojjechuu qabnu, wantoonni nuti raawwachuu qabnuu fi wantoonni nurraati eeggaman waadanutu jira. Kiristoos har'aa nurraa jaalala gaafata, jaalali nu gidduu jira laata? Nurraa qajeelummaa gaafata, qajeelummaan nu bira jira laata? Hojii qajeelummaa hojjechaa jirraa laata? Gaabbii gallee gara Waaqayyootti deebinee Waaqayyo waliitiin jiraachaa jirraa laata kan jedhu. Egaa keessumaatii torbeewwan dhukkubbii kana nuti yeroo soomaa wantoota hin eeyyamamne hunduma akkuma hin raawwanne, wantoota yeroo soomii dhorkamnu irraa hunduma irraa bilisa taanee keessumaa immoo torbee dhukkubbii kana immoo yaada foonii keenya seeraatiin ajjeesne, qaamota miiraa keenya hundumaa ajjeesne, sagadaatiin soomaatiin nyaata nyaannu daangaa itti taasisne, dhugaatii dhugnu daangaa itti taasisne, beeluu dheebuu Kiristoosiitiin sagadaatiin dhiphina isaa 666 garafamuu isaa, hadhaawaa dhuguu isaa, qullaa ta'uu isaa, qaamni isaa irraa dhumee hanga qaamni isaa lafeen isaa mul'atutti reebamuun isaa nuuf ilmaan namaatiif ta'ee ta'uusaa hubattanii beektanii bifa kanaatiin torbee kana kadhannaawwan kadhataman yoo dandeenye amma armaan olitti isinii ibsee kana kanneen akka galata maaramii, seefa sillaasee, dirsaana maayaawwii, malkaa madaanalamii yookiin immoo bifa madaanalamii jedhamu kana argaanoowwan faaruu daawwit, seefa malakoot, sanee golgootaa kanneen akkasii kana qabsuura qulqullootaa, garloota akkasumas dirsaanota qulqullootaa raajotaa, wareegamtootaa torbee kana keessa kan hin kadhannee fi Kiristoos du'uusaa, Kiristoos reebamuusaa, Kiristoos fannifamuusaa kan itti yaadannu ta'uusaa beekuutiin torbee kana soomuun, torbee kana sagaduun, Waaqayyo waliitiin walitti araaramuun hunda keenyaaf nu barbaachisaa. Imbala dawwee waymaam imbala tsaama ወደጋም አመከመው ያብጻን ያብጻይኩም አመከመውም እግዚአብሔር በሰላም ዲቤ ፊ ዱኩብሰቹሳ ቤላፊ ዴቡሳ ቤላፊ ደደቢሳን ከኑ ወቀብሲስ አያና ይፈፈኖቲን